qaala'insa jireenyaa hadaduma sanatti akka inni hamaa ta'aa deemutiti godha jechuudha. Lakkoofsota tokko fudhee consumer price indexing kun kan ittiin qaala'insa gatii kana measure goonu maal fakkaata kan jedhu waa lamatti of keessatti qaba. Consumer price indexing kun food price index na non food price index ka jedhamu waan nyaata irratti nyaata wajjin wal qabatee nyaataaf dhugaatiidha wajjin wal qabatee jiru kan biraan immoo nyaataaf dhugaatiidha ala mana kiraas ta'uu danda'a tajaajila adda addaa tajaajila tiraanspoortii fayyaa wanneen akkasii kana isaan kana yoo fudhannee ilaalleemma irri guddaan nyaata wajjin waan wal qabateeti jiru jechaadha. Kan hedduu baay'ees immoo sirna diinagdee keenya nu qoraa jiru food price inflation ka jennu sana jechuudha. Gatii shaqatoota nyaataaf dhugaatiidha wajjin wal qabatanii jiran jechuudha. Inni kunis dhibbantaadhaan yoo ilaalle consumer price index keessatti yookaan immoo inflationii keessatti dhibbantaa 54 akka biyyaatti yoo ilaalle jechaadha. So birrii 100 har'a hiyyeessi yookaan immoo maatiin tokko baasu keessaati birriin 54 nyaataaf dhugaatii kana irratti oolaa jechaadha. Garri 46 warra nyaataan ala jennu jechuudha. Non food inflation ka jennu mana kiraa tiraanspoortii fayyaa tajaajila garaagaraadhaaf kan fayyadamnu rakkoon gatii kanaas haga kan nyaataa kana ol ka'an jiru. Baay'ee steebiliidha akka inni itti ji'aatti waggaa waggaatti guddataa dhufu garuu leeveliin isaa stiil ol ka'aadha jedhamee ilaalamuu danda'a jechuudha. Kanamma guddaa baay'ee rakkoo guddaa fidaa jiru kan food inflation isa jennu kanaati jechaadha. Yeroodhaa yerootti ji'a waggaadhaa waggaatti dabalaa ka dhufe. Amma ka ji'a bitooteessaa kan ji'a darbee qofa yoo ilaalle ji'a bitooteessaa bara 2013 wajjin wal bira qabnu yoo ilaalle almost dhibbantaa 43 guddatee jira kan nyaataa jechaadha. Kan walii galaa gara 35ti inni non food inflation jennu kun xiqqaa jaateef wayiiti davareejiin kana lamaanii gadi qaba jaateef jecha. So wanni guddaan ilaalamuu qabu isa kan food inflation ka jennu kanaati jechaadha. Isas immoo booda deebiin itti dhufa furmaanni kanaa maali mootummaan maal gochuudhaa qaba maal hojjetuudhaa qaba kan jennu baaskeetii kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha jaateef akkasitti irraa dubbadha. Oomisha akkamii yookaan immoo shaqatootaaf tajaajiloota akkamii irratti hiyyeessi yookaan maatiin ji'aan maallaqa guddaa baasa ka jedhu yoo ilaalle oomisha qonnaa qofa yoo fudhannee ilaalle oomisha qonnaa keessaa midhaan kan jennu amma the cereals qamadii xaafii boqqolloo kakkana kan dabalate akkasumas immoo oomisha yookaan immoo bu'aa midhaanii kan ta'an kanneen akka daabboo biddeen waan akkasii kana inni kun amma baay'ee wayitiin isaa baay'ee ol ka'aadha consumer price index kana keessatti jechaadha. Kan biraan immoo sadarkaa lammaffaatti ilaalamu kuduraa fi fuduraa vegetables and pulses ka jennu kana isaan kunis amma maatiin tokko heddumminaan jiruuf jireenya isaa keessatti kan itti fayyadamu gatiin isaas yeroo yerootti dabalaa dhufe jechaadha. Inni kan biraan qonnaa wajjin kan ol qabatu foon aannan hanqaaquu kunis amma akka gosa nyaataa dhugaatiitti gaafa ilaalamu wayitiin isaa guddaadha jechuudha. Warreen kana sadan qonnaadha wajjin warri kallattiidhaan oomisha qonnaadha wajjin wal qabatanii jiran kan sadan isaanii walitti qabnee yoo ilaalle maallaqa silan jedhu birrii 54 sana keessaati dhibbantaanii 67 warreen kana sadan irrattidha kan bobba'u. So maal jechuudha gatii warra kanaa hadaduma damadaaleemu wayitiin isaaniis baaskeetii keessatti guddaadha jaateef maatii tokko irratti hiyyeessa tokko irratti dhiibbaa guddaatiti qaqqabsiisa jechuudha. Akkuma sila jedhe humni bituu maallaqaas hadaduma sanatti dadhabaatiti adeema jechuudha. Kan biraan immoo gama indastiriidha wajjin manufacturing indastiriidha wajjin wal qabate oomishni gara sanarraa dhufus hagam tokkoti consumer price index kana wajjin wal qabata ka jedhu nyaataaf dhugaatii kan amma sila aannan jedhu warra kaan irraa dabalate warshaa industirii kan ta'an nyaatonni garaagaraa jiru. Makarooniis ta'uu danda'u wanneen akkasii dhugaatiin kun immoo juusii bishaan waan akkasii kana isaan kun akka nyaataaf dhugaatiitti wayitiin isaanii guddaadha. Kan biraan immoo zayitiinis amma akka oomisha yookaan immoo bu'aa industirii tokkotti ilaalle gudda jechaadha. Warreen kana lamaan walitti qabnee gaafa ilaallu maallaqa birrii 54 jedhe sana keessaati dhibbantaan 28 immoo warra kanarra oola jechaadha. 28 fi 67 sana gaafa ilaallu almost gara 96 guddaan nyaataa kanarratti ba'a jechuudha. Warreen kun qonna keenyaaf manufacturing industiriidha wajjin kallattiidhaan walitti hidhatanii jiru jaateef kana booda sababoota isaaf furmaanni maal fakkaata ka jedhullee akkasitti irraa ilaaluu barbaadeen kaasa.
sababoonni qaala'insa gatii kanaa maali kan jedhu immoo xiqqoo ishee irraa kakaasuudhaaf yaada. Qaala'insi gatii ida'ama sababoota garaagaraati. Sababoota afur irratti kallattiidhaan xiyyeeffadhee waa tokko tokko kaasuudhaaf yaada. Arfan kunis immoo kan walitti hidhataman ta'uusaa akkana hubattan barbaada. Inni guddaan saayinsii irraas wanni hin haalamne waa'ee demand and supply jennuuti. Waa'ee fedhiidhaa fi dhiyeessiin gabaa keessa jiru hagam tokko wal madaalee guddataati jira kan jedhu jechaadha. Akkuma sila jedhe waa'een qaala'insa gatii kun wanna kaleessa waggaa 2-3 keessatti dhufe miti. Waggoottan 20 darban keessa guddina diinagdee keenyaa wajjin wal qabatee sadarkaa maakiroo-ikoonomiitti illee hedduu dhibee guddaa ture jechaadha. Isa kanaaf bu'uurarraati sababni guddaan sadarkaa diinagdeetti fedhii nuti diinagdee keessatti uumaa jiru guddinni fedhii yookaan immoo demand growth ka jennu uumamaa jiru hagam tokkoti humna oomishuu biyya keessaa wajjin yookaan immoo dhiyeessii supply ka jennu wajjin hagam tokko wal madaalee deemaa ture ka jedhu kana sirriitti irraa ilaaluun barbaachisaadha. Because qaala'insi gatii kun rakkoo yeroo gabaabaa keessatti furamus miti. Isa kana immoo bifa waaraadhaan stabilize gochuudhaaf rakkoon inni kun baay'ee bu'uura waan ta'eef irraa ilaaluun gaariidha. Isa kanas immoo gochuudhaaf waan sadii irraa utuu ilaalle baay'ee gaarii natti fakkaata. Guddinni diinagdee nuti biyya keenya keessatti galmeessaa turre guddina diinagdee akkamiiti? Dhugaadhaa yeroo dheeraadhaaf biyyi kun guddina diinagdee dhibbantaa guddaa galmeessisaa akka turte waan haalamu miti. Keessumaa waggoottanii 20 darban jechuudha. Even rakkoodhuma keessa taa'ame illee diinagdeen keenya yerootti guddatutu jira waan ta'eef jechaadha. Kana wajjin wal qabatee guddinni kun guddina akkamiiti ka jedhu irraa ilaaluun barbaachisaadha. Guddinni kun irra guddeenyaan kan dhufe investimentii mootummaan bu'uuraalee misoomaa babal'isuu irratti godhedha. Daandii, manneen barnootaa, manneen fayyaa akkasumas immoo bu'uuraalee misoomaa ka jennu warra physical infrastructure warra akkasii kana babal'isuu irratti mootummaan durummaadhaan investimentii guddaadha kan inni gaggeessaa ture jechaadha. Inni kun guddina diinagdeedhaaf kallattiidhaan haguma godhu garuu immoo quality of economic growth keessumaa oomishaaf oomishtummaa guddisuu, carraa hojii uumuu akkasumas immoo galii uummataa guddisuu irratti qaawwaa guddaatu ture jechaadha. Because investimentii mootummaan bu'uuraalee misoomaa babal'isuudhaaf godhaa ture sun baay'eensaa amala oomishaaf oomishtummaa guddisuu keessumaa amma qonna keenya irratti humna oomishaa keenya guddisuu industirii irratti akkasumas immoo dameelee diinagdee kanneen akka turizimiidhaa fi albuuda irratti guddina oomishaaf oomishtummaa haga sana hin argamsiisne jechaadha. Kun ta'uun immoo maal fide carraan hojii guddina uummataadhaa wajjin adeemuu hin dandeenye jechaadha. Waggaa namni umuriinsaa hojiidhaaf ga'e yookaan immoo namni barnoota xumuree gabaa hojii yookaan leebar maarkeetii keessa seenuuf humni diinagdeen keenya carraa hojii uumuu waliin madaalu ture. Inni kun immoo maal fide galiin uummataa akka haga barbaadamu akka hin guddanne isa godhe jechaadha. Because namni carraa hojii bifa sanaan hin argatu taanaan galiin isaas murtaa'aadha jechaadha. Sababni inni lammaffaa waa'ee gabaadhaa hojii wal qabateeti. Oomishumti jiru immoo haga barbaadametti fayyadamaa bira qaqqabsiifameera kan jedhu kana sirriitti irraa ilaaluun barbaachisaadha. Waa'ee sirna gabaa immoo gaafa irraa haasofnu bifa adda addaadhaan tuqama yeroo garaagaraatti. Saayinsiinis akkuma sanaan kaa inni jalqabaa sirna gabaa nuti qabnu ilaalu. Sirni gabaa kun immoo keessumaa the regulatory power of the state mootummaan hagam tokko gabaa to'achuudhaaf humna qabaa sirna fi imaammata jabaa ijaarrateeti qabaa. Kun immoo odeeffannoodhaa wajjin wal qabata. Hagam tokkoti taateewwan gabaa keessatti ta'an qaamni mootummaa kun immoo qaamni gabaa to'atu garaagaraa qaamonni baankii faas ta'uu danda'u financial institutions hagam tokko walitti hidhataniiti jiru kan jedhu irratti biyyi keenya baay'ee sirna gabaa dadhabaatidha kan isheen qabdu. Kanaafitidha rifoormii kana keessatti illee kana ammayyeessuudhaa qabna jedhamee akka kallattii tokkotti irra deemamaa jira jechuudha. Kan biraan sana wajjin wal qabatee kan dhufu bu'uuraalee gabaati yookaan immoo cancala gabaa. Maal jechuudha cancala gabaa jechuun? Oomishaadhaaf itti fayyadamamaa gidduu distaansiin jiru yookaan immoo fageenyi jiru hagami ka jedhu jechaadha. Wanni nuti har'a barana qonna irratti oomishnu saffisa kamiiniti gabaa dhufa.
yookaan immoo cancala gabaa akkamii keessatti ce'ee dhufa ka jedhu kana yoo ta'e ilaal bu'uuraaleen gabaas haga sana babal'atanii jiran Itoophiyaa keessa gabaan kun immoo sadarkaa magaalotaa irrattis ilaalamuu danda'a sadarkaa magaalota gara baadiyyoota gara magaalaatti ol dhufaa jiran irrattis bu'uuraaleen gabayaa market centers ka jennu kun jechuudha hagam tokko babal'atanii isa oomishuuf carraa uumanii ka jedhu cancala gabaa kana keessatti immoo sun dhibuu isaarraati isa oomishuuf isa fayyadamu jiru daldaltoonni baay'achuunis gatii irratti yookaan immoo qaala'insa gatii irratti baay'ee dhiibbaa guddaa tokko waan qabuuf inni kunis rakkoo hamaa biyya kana irratti kan qaqqabsiisu jechaadha akka sababa tokkootti sirna gabaa wajjin kaafamee ilaalamuu danda'a jechuudha. Inni kan biraan yeroo baay'ee namni sirraa naasofne keessumaa amala diinagdee biyya Itoophiyaa kana wajjin wal qabate amala gabaati. The market behavior gabaan keenya gabaa amalli isaa beekamaa miti. Kanaafitidha mootummaadhaaf illee reguleet gochuudhaaf to'achuudhaaf haga tokko kan inni rakkisu. Amma biyyoota guddatan yoo fudhanne ilaalle inni fayyadamuuf inni dhiyeessu gabaa keessatti murtoo isaan murteessan gatii gabaatidha kan inni determine godhu yookaan immoo murteessu. Biyya keenya keessatti amalli akkasii hin jiru. Amalli gabaa irratti gatii gabaa yookaan immoo gatii shaqaxaa murteessu kun beekamaati miti. Yeroo adda addaan dhageessu miidiyaa gubbaa irra daldaltoonni halkanuma tokkotti ka'anii gabaa gatii gabaa kaleessa birrii 100 bitamu 200 300 yeroo isaan galchantu jira jecha inni kun amma amala gabaadhaa wajjin yookaan market behavior wajjin waan deemu jechuudha. Structuralis immoo kan amman sila jedhu dhiyeessiidhaa wajjin waan wal qabate miniti jaateef inni kun sirriitti irraa ilaalamuudhaa qaba. Baay'ee tokkoti dinagdeen Itoophiyaa kun amalli isaa amala peculiar saayinsiidhaan illee yeroo tokko tokko justify gochuun imaammataan illee sirreessuun kan inni namatti cimuuf tokko isa kana jechaadha. Isa daldaalu isa oomishu qofaa kun miti kun immoo inni fayyadamullee the consumers. Konsumeroonni hagam tokkoti amalli seeviingii isaanii amalli immoo gaafa gatiin tokko ol ba'u haala jiruuf jireenyaa isaanii keessatti laayif istaayilii isaaniidha wajjin godhatanii gabaa keessatti maatiin yookaan immoo namni hagam tokko interact godha ka jedhu kana sirriitti irraa ilaaluun barbaachisaa jaateef sirna gabaadhaaf cancala gabaa kana wajjin wal qabatee rakkoon biyya kanarra jiru hammallee baay'ee sodaachisaadhaaf gara fuula duraatti ganaa hojii baay'een hojjetamuudhaa qabu waan ta'eefin akkasiin irraa kaasa. Inni sadaffaan waa'ee gabaa addunyaati. Gabaan addunyaa kun Itoophiyaan filannoodhaan utuu hin taane dirqamtee gabaa addunyaa irratti maxxantuudha. Kun immoo Itoophiyaa qofatu hin taane biyyoota Afrikaa yookaan immoo biyyoota guddina diinagdee sadarkaa Itoophiyaan irra jirtu wajjin kan wal qixu jechaadha. Wanni nuti imaammataanis tarsiimoodhaanis amala biyya keessaa sirreessuudhaanis sirreessuu hin dandeenye waan alarraa nutti dhufu jechaadha. Innis maali waggaa 2-3 darban kana yoo sirriitti irraa hubattan haalli gabaa addunyaa hedduu tokkotti guddataati jira. Inni kun immoo kallattiidhaanis alkallattiidhaanis gara biyya keenyaatti yeroo inni galu yookaan immoo yeroo inni imported ta'u jira jechaadha. Imported inflation ka jennu. Inni kun immoo maaliif wajjin wal qabatee jira? Ammayyuu nuti humni oomishaa keenya humni oomishtummaa keenya dadhabaa waan ta'eef fedhii uumamu kana fedhii biyya keessatti uumame kana haga tokko dandamachuudhaaf shaqaxoota garaagaraa biyya alaarraa binneetitti galchine jechaadha. So hadaduma gatiin sun ol ka'uuf wanni sun biyya alaadhaa bitamee biyya keessatti yeroo dhufe gabaa keessa seenu gatiinsaa haguma san ol ka'a jechaadha. Shaqaxoota bu'uuraa warra jennu strategic commodities kan jedhaman warra akka boba'aa, qamadii, zayitii, sukkaara, xaa'oo amma gatii kana yoo fudhattanii ilaaltan waggaa 2-3 darban kana keessa hedduu tokkodha kan isaan guddatan jechaadha. Sanuma wajjinis immoo ol qabatee sharafni biyya alaa nuti qabnu gatiin isaas ta'e baay'inni nuti qabnu murtaa'aa waan ta'eef inni kun kallattiidhaan gabaa tasgabbeessuu irratti dhiibbaa guddaati qaba waan ta'eef gabaan addunyaanis akka sanatti akka sababa guddaatti irraa ilaalamuu danda'a jechuudha. Inni arfaffaadhaaf inni ijoon waa'ee bulchiinsa maakiroo ikoonomiiti. Bulchiinsa maakiroo ikoonomii wajjin wal qabatee waan lamarraan xiqqoo ishee tuqee darba. Inni dura imaammata maallaqaa monetary policy akkasumas immoo imaammata faayinaansii mootummaa fiscal policy and public finance ka jennu jechaadha. Wanni guddaan beekuudhaa qabnu kanaan dura sila maaliin jedhee guddinni guddaan biyya kana keessatti dhufe investimentii mootummaan godhuuni. Mootummaan kun maallaqa kana eessaa fudheetiti investi gochaatu ture. Galiin mootummaa ammayyuu sadarkaa Afrikaatti yoo ilaalle kan biyya Itoophiyaa gadaanaadha baay'ee. Diinagdee keenya wajjin wal bira qabne yoo ilaalle sadarkaa Afrikaatti dhibbantaa gara 17-18dha mootummaan galii ka funaanu diinagdee irraa. Ka keenya gara parsantii 5-6ti. Baay'ee tokko gadaanaadha. So galiin mootummaa murtaa'aadha.
fedhiin investimentii isaatii immoo akka malee ol ka'eera. So budget imbalance kan yookaan immoo hanqina bajetaa kana mootummaan akkamiin itti adeemaa ture ka jedhu kan kallattiidhaan monetary policy yookaan immoo imaammata maallaqaadhaan wajjin wal qabate jecha kallattiidhaan direct transfer ka jedhamu maallaqa dheedhii karaa National Bank of Ethiopia gara fiiskaaliitti yookaan immoo gara treasurytti dhangalaasuun kun maal fide guddinni maallaqa dheedhii gabaa keessa seenuu guddina oomishaaf oomishtummaadhaa wajjin wal madaalaatiin ture jecha inni kun immoo maal godha akka maleetii ikoonomii kana overheat akka inni isa godhu godha maallaqni gabaa keessa jira maallaqni kun garuu harka warra bituurra hin jiru harka maatii galaan jiru galiin isaanii ol guddataa hin jiru jennee sila oomishaaf oomishtummaadhaa wajjin wal qabatee waan hin jirreef inni kun maal godha aggregate demand ka jennu sanatti overheat godha isa booda gama sanaa rakkoon dhufu guddaadha jechaadha. Maallaqni kunis baay'eensaa bu'uuraalee misoomaa babal'isuu keessumaa amma sila kaniin jedhe waa'ee shaqaxoota bu'uuraa biyya alaatii fiduu kana jechaadha. Maallaqni dheedhiin kun waan kanarra oola jaateef inni kunis immoo akka maleetiti gatii gabaa tasgabbeessuu dhabuu irratti dhiibbaa guddaatiti argamsiise jechuudha. Furmaanni rakkoo kanaa maali? Mootummaan maal gochaa jira? Maal gochaati ture maal gochaati jira ka jedhu haga tokko irraa tuttuquuf yaala waan sadii qofa irratti xiyyeeffadheen irraa dubbadha inni jalqabaa akkuma inni sila jedhe bu'uuraan waa'ee oomishaaf oomishtummaa guddisuudhaaf wajjin wal qabatee hojiin kun hojii guddaa ammallee Itoophiyaa gara fuula duraatti even sirna dinagdee kana gaggeessuu irratti wanna guddaa nu eeggatu jechaadha keessumaa consumer price index kan oomisha qonnaadhaaf indastiriidhaaf wajjin wal qabeen waa tokko dubbachuudhaaf yaada mootummaan sana hambisuudhaaf rakkoo sana hambisuudhaaf maal gochaati jira ka jedhu jechuudha. Qonna laalchisee ammayyuu imaammanni dinagdee yookaan misooma biyya keenya qonni bu'uura transformation ta'uusaa mamiin hin jiru. Ce'umsa gara industrializationidhaafis hojiin guddaa qonna irratti hojjetamuudhaa qaba ka jedhu sadarkaa poolisiitti yookaan sadarkaa imaammataatti qabatameeti jira jechaadha. Xiyyeeffannoo oomishaa immoo ilaalle midhaan fedhii biyya keessatti uumame kana tajaajiluudhaaf midhaan sirriitti oomishuu qabna the cereals yookaan immoo the grain production ka jennu fuduraadhaaf kuduraa akkasumas horsiisa horii livestock irratti hojiin guddaan hojjetamuu qaba jedhamee bifa sanaan itti adeemamaa jira jechuudha. Qabatamaan wanni lafa irratti ta'aa jiru wanni guddaan kanaan dura akkuma beekamu qonni keenya waggaatti al tokko rooba eegneetti akka goonne jechaadha. Qonni keenya inni guddaan achirraatti dhufu almost 98 waggaa keessatti annual agricultural production qonna nuti ganna goonurraatidha yookaan immoo rooba eegne goonurraati ka dhufu jechaadha. Waggaa lamaan sadan kana akkuma karaa adda addaa dhageessan rooba qofa irratti hirkachuudhaan qonna keenya gaggeessuudhaan qabnu jaateef qonna bonaallee babal'isuudhaa qabna. Waggaatti 2-3 oomishuu danda'uudhaa qabna. Lafti kun ji'uma sadan arfanii yeroo bokkaa malee yeroo kaanii akkasumatti taa'aa jaateef jallisii fayyadamuudhaan jallisiin kun immoo jallisii warra gurguddaa qofatu hin taane jallisii xixiqqaadhaaf giddu galeessa fayyadamuudhaan waggaatti 2-3 oomishuu danda'uudhaa qabna kan jedhuun bona amma qonni bonaa nuti jalqabnee akka mootummaa jalqabneetti jiru baay'ee bu'aa gaarii argamsiisaa jira. Mootummaan waanuma xiqqoo gochuudhaan bu'aa guddaa argachuun danda'ameeti jira. Lafni amna hektaara 1,200 lakkaa'aman hedduun gara oomishaatitti seenaa jiru. Achumaanis sanaa wajjin wal qabate midhaan amma sila dubbadhu keessumaa warreen akka qamadii fuduraaf kuduraa ilaalchise bonallee bifa sanaan oomishuudhaan hojiin guddaan itti adeemamaati jira jechaadha. Inni kun waan bu'uuraati. Isa kanarratti jabeessanii hojjechuu. Kana immoo gochuudhaaf of course mootummaan galtee qonnaa sirriitti adda baafatee gargaaruudhaaf akka jedhuudhaanis hojiin guddaan hojjetamaati jira. Inni guddaan yeroo baay'ee gadaantummaa oomisha qonnaadhaaf wajjin qabatee ka'u waa'ee bulchiinsa lafa qonnaa ilaalchiseeti. Inni kunis immoo bifa clusterizationiidhaan akkasumas immoo kaadastariitti tolchuudhaan qotee bulaan lafarratti abbummaan isaa akka beekamu gochuu irratti hojii guddaatu hojjetamaati jira. Inni kunis immoo bifa clusterizationiidhaan lafti qonnaa nuti hektaara 2-3 ciccitee oomishamu walitti dhufuudhaan hektaara hedduu gara oomishaatti galchisiisuun danda'amaati jira. Kan biraan immoo maashinoota qonnaa adda addaa dhiyeessuu ammas keessuma sadarkaa Oromiyaatti yoo ilaaltan waggaa 2-3 kana yeroo hedduu nuti biyya Itoophiyaa keessatti qonnaa imaammanni dinagdee keenya
qonna bu'uura godhata jenna garuu immoo imaammata keenya tokko tokko ilaaltan amma galtee nama maashinaroota kana biyya alaarraa galchinu qaraxni yookaan immoo diitiin warra kana irratti godhamu guddaa ture. Waggaa lamaan sadan kana ammoo warra kana fooyyeessuudhaan maashinoonni tiraaktaroonni kombaayinaroonni adda addaa akkasumas immoo qonnaa hojii wal qabatanii maashinaroonni adda addaa jiran qotee bulaa bira akka ga'an keessumaa akka sadarkaa Oromiyaatti hojiin guddaan inoo hojjetamaatiti jira. Even industiroota yookaan immoo industiroota maashinarii kana oomishan illee babal'isuu irratti hojii guddaatu hojjetame qotee bulaa biraan gagga'amuutu danda'amaa jira jechuudha. Inni kun bu'uura warra oomishaaf oomishtummaa qonna guddisuu irratti. Inni biraan immoo waa'ee liqa qonnaadha hojii wal qabateeti. Baankonni biyya Itoophiyaa guddataniiru jedhamee waggoottan 20 darban kana keessa odeeffamu baay'een isaa liqii sektara qonnaaf hin kennan, qotee bulaadhaaf hin kennan, horsiisee bulaadhaaf hin kennan. Sadarkaa imaammataatti amma isa kana jijjiiruudhaaf maal godhamuudha qaba jedhamee hojiin guddaan hojjetamaa jira. Akkasumas immoo poolisoonni hidhaa turan keessumaa amma kolaateraalii ilaalchisee qotee bulaan maal qabsiifateetiti liqeeffachuu qaba kan jedhu lafa isaa horii garaagaraa amma for example keessumaa bakka qe'ee horsiisee bulaafaatti mobile assets warra jennu kana horii qaban qabsiisanii liqeeffachuu akka danda'aniif sirnatti tolchuu irratti hojii guddaatu hojjetamaa jira. Baankoleen tokko tokkos booda amma boleessi koorraati tuqa baankiin akka siinqee fa'aa kun amma biyya keenya keessatti dhaabbachuun qaawwaa akkasii kana duuchuudhaaf jechaadha. So qotee bulaan aksasii baankiin qabaatu ta'ennaan oomishaaf oomishtummaan itti qonna irratti eegnu dhufuu hin danda'u jaateef jechuudha. So qabatamaan hojiilee akkasii kanas hojjetamaa jira. Akkuma sila jedhe garuu waan xiqqoo hojjechuudhaan waan guddaa argachuun danda'ameera. Isa kana immoo sirnatti tolchuun bifa gaariidhaan mootummaan yoo itti adeeme qonni keenya ammallee poteenshaalii guddaa rakkoolee amma sila jennu gochuu irratti bu'aa guddaatti qaba jechaadha. Inni kan biraan waa'ee sektara indastiriiti. Akkuma beekamu indastiriyoonni keenya baay'ee gadaanaadha. Aadaan indastiriyaalaayzeeshinii biyya keenyaas baay'ee tokkooti. Gadaana kanaafitidha. Bu'aalee yookaan immoo oomisha industirii garaagaraa biyyi Itoophiyaa wantoota akka juusii fa'aa dhugaatii garaagaraa biyya alaaraatti impoorti gochaa jirra jechaadha. Keessumaa indastiriyoonni kun amma humna qonnaadhaa hojii wal qabatee jiru wajjin sirriitti irratti hojjetamuudha akka qaban garuu immoo bifuma sanaatu itti adeemin biyyi kun rakkoo akkasii keessatti hidhamteeti jirti jechaadha. Akka imaammataatti ilaalle waan lama irratti akka xiyyeeffatamee hojjetamaati jiru industirii ilaalchisee. Inni jalqabaa itti fayyadamummaa humna industirii guddisuu. Maal jechuudha kun afaan Ingiliffaan capacity utilization ka jedhamu. Industrial park baay'ee ijaarre biyya kana keessatti. Warra kana immoo ijaarre ilaalle large scale investment dha kun dhaabbatataniiti jiru. Maashinariin adda addaa maal adda addaa godhame garuu humni oomishuu isaanii baay'ee gadaanaadha. So capacity utilization isaanii dhibbantaan yoo ilaalle parsantii 46 jira akka biyyaatti. Mootummaan amma isa kana dafnee because wanni guddaan amma akka mootummaatti ilaalamuu qabu investmentiin kun investmentii guddaadha industirii kana babal'isuu irratti investmentiin kun garuu bu'aa nuti barbaannu humna oomishaa isaanii guddifatanii hin fidan ta'enna rakkoo hamaadha jaateef bifa sanaan akka xiyyeeffannaatti itti fayyadamummaa humna industirii guddisuu irratti hojii hojjetamaa jira jechaadha. Inni kan biraan kana wajjin wal qabatee jiru waa'ee oomisha biyya keessaatiin galtee alaa hambisuu import substitution ka jennu jechaadha. Inni kunis immoo xiyyeeffannoon kan godhame waan sadii qofa irratti. Amma biyya keenya yoo fudhattan yeroo tokko xiyyeeffannoo dhabuun industirii illee manufacturing industirii jechuun rakkoo hamaa keessatti nu gateetii ture. Qonnaadha wajjin bifa wal hidhatee deemuun because the natural transformation of industrialization qonnaadha wajjin waliin hidhatu yennaa rakkoodha jaateef kallattiin kaa'amee jiru amma nyaataaf dhugaatii irratti akka fokus godhan. Kan biraan immoo uffataa fi oomisha gogaa textile and leather ka jennu jechuudha. Inni kan biraan qoricha. Warreen kana irratti xiyyeeffannoo gochuudhaan dafanii irratti investiin godhamu ta'an indastiriyoonni baay'een dhadhaabbatanis kaayyoonuma kanaaf waan dhaabbataniif sana irratti hojiin hojjetamuudhaa qaba jedhamee hojii guddaatu itti adeemaa jira. Inni kan the hard industries gradually booda dhufu. Adaduma keessa nuti aadaa industrializationii keenya humna industrializationii keenya babal'ifataa barnoonnis ogummaan keenyas dabalaatitti deemu akka sanaanitti dhufa. Inni kun garuu waa'ee jiraachuu the survival of the state biyyi tokko jiraachuudhaaf murteessaa jaateef waa'een nyaataaf dhugaatii waa'een uffataa waa'een qorichaa sana jaateef hojiin akka sana hojjetamuu qaba. Waa'ee qaala'insa gatii amma qaala'insa jireenyaa wajjinis kallattiidhaan kan wal qabatanii jiran nuti sharafa biyya alaa xiqqoo qabnuun alarraa galchinu warra kana jaateef itti adeemamuu qaba jedhameeti hojjetamaa jira. Inni kun egaa waa'ee oomisha
shaqaxa bu'uuraan sila jedhee strategic commodities hambisuu irratti hojii guddaatu hojjetama garuu hagammoo umni kun dhufutti mootummaan ammas duggoomaa sabsidii garaagaraa gochuun itti fufa duggoomaan sabsidiin kun kallattiidhaan mootummaan waan gargaaru kun akka sadarkaa imaammataatti waan gaarii miti wanna imperfect ta'e tokko bifa imperfect ta'een sirreessuun imperfectionii gabaa keessa jiru sanatti ittuu hamaasa godha malee wanna hin godhu because duggoomaan kun kan inni dhufu akkuma sila jedhe bajeta mootummaadhaan dhufa bajanni kun immoo waa'ee ni galii mootummaan maallaqa kana isaa fida ka jedhu sirriitti irraa ilaalamuu qaba jaateef garuu immoo dhiibbaan gabaa biyya alaarraa nutti dhufaa jiru biyya keessaas humni oomishaa keenya xiqqaachuurraan shaqaxaaleen bu'uuraa kan akka bobaa xaa'oo zayitii waan akkas akkasii kun bifa gabaan kun akka malee itti hamaan taaneef mootummaan waan sanatti fufee inuma hojjeta garuu immoo inni guddaan warshaalee keenya sosochoosudha amma agiroo industirii biyya keessa jiran kan waggoottan lamaan sadan kana keessa warra almost dhaabatee ture mootummaan kallattiitti kennuudhaan akka isaan hojii bu'uuraalee misoomaa isaanii xumuratanii gara hojii seenaniif mootummaan hojii guddaatitti hojjetaati ture jechaadha. Warshaalee sukkaaraa zayitii yoo fudhattan amma sukkaarri yeroo baay'ee biyya kana keessatti baay'ee politically corrupted ta'ee pirojektoota gara 10 turan mootummaan amma riifoormii kana keessa akka isaan dafanii gara oomishaatti dhufan tokko tokko immoo bifa privatizationiidhaan yoo gabaan carraa fide akka investoroota dhuunfaas akka galan akka gochuu irratti hojii guddaatu hojjetamaa jira. Inni kan biraan zayitiidha wajjin wal qabatee ammas dhugaadha qonni keenya hagam tokkotti humna oomishuu sanaa qaba ka jedhamu galtee dhiyeessuu irratti rakkinni haguma jiru ta'e industirii zayitii illee babal'isuu irratti mootummaan kallattiidhaan xiyyeeffannootti kenne hojii sana hojjetaa jira jechuudha. So warreen kana gaafa humna oomishuu kana goon isan sila jedhe dhibbantaa 28 sana qaala'insa gatii yookaan immoo consumer CBI basket yookaan consumer basketiidha hojii wal qabatu sanarratti haga tokko furmaata fiduun danda'ama jechuudha. Hojiinis bifa sanaanitti itti adeemamaa jira. Inni kan biraa sirna gabaadha. Haguma oomishni kun immoo oomishamaa deemu oomishni oomishame kun bifa sirnaawaadhaan gabaa seenuudhaa qaba. Inni kun immoo maal qotee bulaadhaaf yoo oomisha qonnaa fudhan carraan gabaa uumamuudhaa qaba. Qotee bulaan kun daldaltoota gabaa keessa jiraniin dogoggorsiifamuudhaan yookaan odeeffannoo gabaa dhabuu ta'uu danda'a bu'uuraaleen gabaa sirriitti diriiruu fi dhabuurraan qotee bulaa yeroo baay'ee akka fedhasaatti akka oomishatetti gatii murteessuudhaan gabaatti dhiyeessaa jiru amma sirna gabaa nuti hordofnu keessatti isa kana sirreessuu irratti hojiilee gurguddoota hojjetamaa jira keessumaa bu'uuraalee gabaa xixiqqaa warra qotee bulaadhaaf hiyyeessa walitti hidhan gabaa warra wholesale retail trade kana miti warra magaalota xixiqqoo irratti maakaloota gabaa yookaan immoo market centerii kana babal'isuu irratti bulchiinsi magaalaa garaagaraa yookaan immoo zoonii irrattis aanaa irrattis gabaa kana irratti bu'uuraalee gabaa yookaan immoo market centers ka jedhaman kana babal'isuu irratti hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Hadaduma sana babal'isaa deemu cancalli gabaa keenyas gabaabbataatti deema jechuudha. Qotee bulaadhaaf inni fayyadamu walitti siqaatti deema jechuudha. Haguma isaan walitti siqaa deeman gatiin kun stabilized ta'a. Qotee bulaanis humna oomisha isaa irratti gatii murteessuu qabaata jechuudha. Kanaaf isa kana hambisuu danda'uudha qabna. Baay'inni daldaltootaa sana gidduu jiranis hadaduma sanatti xiqqaachuudha waan qabaniif jecha. Inni kun immoo maal godhaa? Seeraan altummaa gabaa keessatti mul'ataa jiru kan naachuraalii haphisaatti deema jechuudha. Carraa seeraan ala daldaluu jechaadha. Dhugaadhaa mootummaanis bifa gabaa to'achuu irratti sirna gabaa ammayyeessee gabaa hordofuu irratti hojii guddaatti hojjechuudha qaba. Inni kan biraan bulchiinsa maakiroo ikoonomiidha inni sadaffaan dubbachuu barbaadu. Maallaqni dheedhiin gabaa keessatti dhangala'u bifa sirnaawaadhaan akka dhangala'u gochuu irratti hojii guddaatu hojjetamaatti jira. Mootummaanis ammallee dhugaadhaa hanqinni bajataa rakkoo keenyadha. Yeroo dheeraadhaaf rakkoo ta'e itti fufuun isaanaaf. Hanqina bajataa kana garuu akkamiiniti gaggeessina ka jedhu irratti wanni guddaan ilaalamuu qabu maallaqa dheedhii kallattiidhaan baankii irraa fudhatamu direct transfer ka jennu kana jechuudha. Isa kana hambisuudhaan bifa gabaan ofar godhuun yookaan immoo carraa gabaanii
godhuun yookaan immoo carraa gabaanii argamsiisuun mootummaanis gabaa keessatti liqeeffachuudha qaba. Kun immoo karaa tireejarii yookaan immoo boondota karaa kan biraa kana kaapitaal maarkeetiis babal'isuudhaan maallaquma gabaa keessa jiru sochoosuu danda'uudha qaba mootummaan. Maallaqa dheedhii gabaa keessa galchuurraa ka jedhu. Bu'a qabeessummaan faayinaansii mootummaas jabaachuudha qaba. Mootummaan cal jedhee bu'uuraalee misoomaa kana qofarratti investi gochuutu hin ta'in oomisha irratti kallattiidhaan investi gochuu qaba. Amma kanaan dura akkuma jechaa turre qonni keenya mootummaan kallattiidhaan oomisha qonna irratti investi hin godhu ture. Amma garuu kallattiidhaan gara sanatti oomishuu danda'uudha qabna. Liqni nuti kenninu investimentii nuti goonu industirii oomishaa yookaan immoo manufacturing industries haa ta'u kan qonna jabeessuu qaba jaateef akkasiin itti adeemamuu qaba jedhamee disipiliinii guddaa keessumaa monitoring fiiskaal poolisii irratti haga sanaan itti adeemamaa jira jechuudha. Waa'ee qaala'insa gatii kana garuu ilaalchisanii xiqqoo ishee keessumaa sirna diinagdee biyya keenyaa wajjin wal qabatee ga'een uummataa immoo maal ta'uudhaa qaba. Mootummaa qofarraati yeroo gabaabaa keessatti waan kana furuu hin danda'amu. Waa'een qaala'insa gatii kun ammallee waggoota muraasa fuula keenya duranitti nu qoruun isaa hin hafu jaateef jechuudha. Inni guddaan karaa uummataa waa'ee aadaa hojiif barsiifata jireenyaa ofii ilaalu. Amma isa kana yeroo baay'ee yeroo dubbatamu salphaa fakkaatee nutti mul'ata malee biyyoonni baay'een rakkoo diinagdee rakkoo siyaas diinagdee garaagaraatti dhufu yeroo baay'ee imaammata poolisii qofa jijjiiruudhaan kan keessaa ba'amu. Okay, barsiifata ofii aadaa ofii amma qonna irratti fakkeenya gaarii tokko kaasuudhaaf qotee bulaan keenya bulchaan biiroo qonnaa garaagaraa gandarraa jalqabee aanaa sadarkaa zooniitti akkasumas immoo warra amma gargaartonni misoomaa DA ka jennu amma aadaan isaan jijjiirataa jiran amma baay'ee tokko waan namatti tolu jecha isa kana bifa waaraadhaan itti fufsiisuu danda'uudha qabna. Kan kaleessa sa'aatii 8 hojjennu har'a sa'aatii 16 hojjenne malee rakkoo kana keessaa ba'uu qabna. Because waa'een humna oomishuu biyya tokko the productive capacity of biyya tokko guddisuu keessatti ga'een uummataa bifa sanaan ilaalamuu qaba jaateef jechuudha. Kan biraan immoo waanuma sila jedhe waa'ee amala gabaa. Gabaa to'achuudhaaf the biggest regulatory power harka uummataati jira. Harka mootummaa miti. Mootummaan yeroo baay'ee erga rakkoon qaqqabee boodati regulate godha. Kun immoo rakkoo biyya Itoophiyaa qofa osoo hin taane rakkoodhuma gabaa addunyaati. Dursanii gabaa regulate gochuun isa one of the most difficult assignment. Amalli nuti qusannaa irratti waan gabaa keessaa bitannu irratti qabnullee bifa sanaan ilaalamuuti qaba. Amma yeroo tokko amma sadarkaa muummicha ministeeraatti amma qonna magaalaa babal'isuu gaafa jedhamu maaliin tuqesira kuduraa fi fuduraa. Amma inni kun wayitiin isaa baay'ee guddaadha qaala'insa gatii keessatti. Warreen kan salphaadhaan qe'ee ofii keessatti oomishachuu danda'uun pireesharii gabaa keessatti uumamu bifa sanaan salphisuu danda'ama jechaadha. So bifa sanaan illee barsiifata jireenyaa keenya ilaaluun barbaachisaadha ka jedhu tuquu barbaadeni. Inni kun immoo maal godhaa sirnaa fi amala gabaa akka inni haga tokko determined ta'u akka expect goonu nama dandeessise jechaadha. Amma barana fakkeenya tokko dubbadheen xumura ji'a darbeemma magaalaa Finfinnee keessatti ji'a soomanaa guddaa ture. Fedhiin fooniif jiru, fedhiin aannaniif jiru, fedhiin hanqaaquuf jiru amma gadaana dhabni. Normaali amma waa'ee fedhiidhaaf dhiyeessii haasofne yoo ta'e gaafa fedhiin gadi bu'u dhiyeessiin haguma ture sanaan yoo jiraate gatiin gadi bu'u qaba ture ni. Gatiin foonii, gatiin hanqaaquu, gatiin maalii kun akka maleetti dabale. Ji'uma soomanaa keessallee inni kun amma ummanni behaviorally the consumption behavioring gabaa keessa jiru maal fakkaata ka jedhu kana bifa sanaan irraa ilaaluun barbaachisaa. Of course biyyatti qaala'insi hiyyummaan hamaa ta'e keessatti wanna akkasii kana irraa haasa'uun wanna leegjarii fakkaachuu danda'a. Garuu immoo rakkoo qaala'insa gatiidhaaf qaala'insa jireenyaa kan imaammataan poolisiidhaan ka jijjiiru yeroo dheeraa keessatti. Yeroo gabaabaa kana keessatti garuu ga'een uummataa barbaachisaa. Inni kan biraas tuquu barbaadu waa'ee daldaltoota seeraan alaa gabaa keessa jiran illee to'achuudhaaf hidhanni mootummaadhaaf uummata gidduu jiru baay'ee tokko barbaachisaadha. Because yeroo tokko daldaltoonni kun cal jedhanii yeroo gabaa irratti gatii akkas murteessan eenyutu jara kana akkaawunti gochuudhaa qaba ka jedhu irratti dhugaadha. Biirooleen daldalaa sadarkaa aanaatti zoonii irratti maalirratti jiran ga'ee guddaati qabu. Garuu mootummaadhaa wajjin ta'anii waan sana hojjechuun amala gabaa keessatti akka sanaan mul'atu warra
halkanuma tokkotti ka'anii gatii kaleessa 100 ture 200 300 godhan sirna qabsiisuu irratti hirmaannaan uummataa bifa sanaan barbaachisaadha. Keessumaa qindoominni isaan mootummaadhaaf jinuumuudhaa qaban amantaan isaan mootummaa irratti qabaachuudhaa qaban barbaachisaadha waan ta'eef akkasii irraa kaasa. Haasaa gaarii haasaa well informed ta'e nu godhaniirani kanaaf galatoomaan jedhani rakkinni qaala'insa gatii inni kun jireenya namaa irratti kan haasa'aa jirru jireenya namaa irratti haasa'aa jirra yoo jennu maa jechuudha. Fakkeenyaaf waggaa 5 darbe keessa from 2016-17 to 2020-21 consumer price index dhaan laallee hoo deemne gatiin dacha'eera jechuudha. Namni tokko mindaan isaa bakkuma waggaa 5 har'aa jiru san hoo jiraate wanni har'a inni bituu danda'u half of gamisa waan inni waggaa 5 har'aa bituu danda'uudha kan har'a bituu danda'u jechuudha. Kuni I think very simple to understand. Maa jechuudha jireenyi namaa harka gamisaan gadi bu'eera jechuudha. Obviously kuni maa inni riippoortii baankii biyyoolessaa irraa kan ilaallu jechuudha. Egaa ka implicationin isaa maal ta'uu danda'a innee akkasitti ilaaluun baay'ee gaariidha. Biyyoota jijjiirama irra jiran immoo keessatti gaaga'imni diinagdee fi gaaga'imni hawaasummaa yeroo baay'ee hanqunnamuudha. Kunis waan haaraa miti jechuudha. Gaagaamni kun yoo qunnamu akkamitti itti deemamuu qaba? Maaltu rakkina maalii fiduu danda'a? In the long run, in the short run inni jennu kun baay'ee barbaachisaadha. Isas ilaaluun nurra jira jechuudha. Amma akkuma asitti ka'e demand and supply inni jennu kun demand pull and cost push jennee kan ilaallu kun addaan baafamee ilaallamuus faa qaba. Transaction cost amma Dr. Namarraan kaasan yoo oomisha irraa ka'ee fayyadamaa bira haga ga'utti maal fa'aa baasisaa isa kan ilaallu malaamaltummaanis keessa seenee ilaallamuu qaba. Addunyaa keessatti amma one of the most important explanatory variable is corruption. Eessan dhaqa daldalaan waan warri aangoo qabu irraa fudhatu inni itti dabaleet fayyadamaa irraa fudhata jechuudha. Infleeshinii keessatti malaamaltummaan rooliin inni taphatu baay'ee guddaadha jechuudha. Kunis wajjiniin ka'ee ilaalamuu qaba. Akkamitti isa to'achuu hin danda'ama? Market regulation yoo jennu market regulation isa wajjiniin corruption hin dhufa. Already corruption is there and then when you give all the power to the government maal ta'a? Isa sana akkamitti to'anna? Inni jedhus ilaalamuu qaba wajjiniin transaction cost fayyadamaa irraa oomisha irraa ka'ee aga fayyadamaa bira ga'utti akkamitti koostiin yookaan baasiin dabalaa. Baasii dabale san immoo daldalaan eenyurraa fudhata? As the end warra biturraa fudhata jechuudha. Warri bitu sun immoo nutu. Innaa kan akkasitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Gara biraatiin yoo addunyaa ilaallu akkuma Dr. Namarraan makaase addunyaan har'a waggaa 20 keessatti waan hin argine argaa jirti. Infleeshiniidhaan yookaan qaala'insa walitti dhufe jechuudha. Waggaa 20 darbe keessatti kan mul'annetu amma mul'achaa jira. For two reasons. One, pandemikiin darbe sun waan baay'ee addaan kukkute. Inni lammataa Russia-Ukraine war and then the fuel and the food price. Fuel and food price because Ukraine and Russia play significant role as keessatti jechuudha. Kuni eessa dhagaa addunyaarra nuti addunyaa keessa jirra waan ta'eef asuma nu bira dhufe jechuudha. Isa sanis akkasitti addaan baasnee irratti ilaallee yoo mari'anne waan gaarii ta'a jechuudhaaf. Inni biraa macro management amma Dr. Namarraan kaasan. Isa sanarratti do we really know the macro economy? Warri manage goonuyyuu beeknaa. Okay? Maaliifan kana isinii kaasaan yeroo baay'ee waan ka'e waan jiruuf. Wanni yeroo baay'ee ka'e manni jiru maanni devaluation biyyoolee hiyyeessaa akka Itoophiyaa keessatti hin hojjetu jennee soofamar barsiifna nu yuunivarsiitii keessatti. Kun immoo devaluation Itoophiyaa baasaa jedhamee amma bakka jirru yaa hundi keessan hin beektan. Birrii 20 irraa kaanee 50 geenye san jechuun maa inni waan waggaa 3-4 dura birrii 20 bitamu har'a birrii 50 bitna jechuudha. It's obvious waan salphaa waan calculation hin barbaachisnedha jechuudha. Kanas yoo macro management jennu kanas wajjin hin qabne ilaalu. Maaliifan kana kaasaanii textbook economic theories
do not work in Ethiopia. Kuni an wanan irratti hojjedhe waggaa haga 20 kana irratti hojjedhe. Macroeconomic theories developed in the textbook do not work for Ethiopia, period. Kan haasawuun hin danda'amu. Hoo kana beekuu baanne macro management jechuu hin dandeenyu jechuudha. If we follow World Bank and IMF, we cannot actually get out of this problem. Akkamitti ilaalla kanas jedhanii macro management kana wajjiniin irratti haasawuun mari'achuun baay'ee gatii qaba. Public expenditure managementiin kunis waan baay'ee guddaadha. Kan Dr. Namarraan kaasan. Isas akkamitti itti deemamuu qaba? Akkamitti more productive gara ta'een itti deemamuu qaba? Isa hedduudha amma maali fakkeenyaaf antini kana public expenditure kana gadi qabu irra jira yoo jenne mootummaadhaan then it is contribution to poverty reduction is significant. Na akkamitti itti deemama inni sin jedhuun waan biraatu waan ta'eef na is complicated na sirriitti wajjiniin waliin qabaa olaalaa deemne waan bu'aa qabu haasofna jedheeni sharafa biyya alaa wajjiniin kaasee sirriitti ilaalamuu qaba. Production and productivity one of the most important challenge to Ethiopia. Ethiopia wannuma ofii oomishtuunu biyyoodhuma naannoo kana jira wajjiniin compete gochuu hin dandeessu. Wannuma ofii oomishtuun fakkeenyaaf gogaadha. Gogaa warri asii bitee hojjetu Itoophiyaa caalaa gatii gadi bu'een gurguruu danda'a. That means isaan baay'ee compete godhan jechuudha. Itoophiyaan isaan wajjiniin dorgomuu hin dandeessu. Gogaadhuma ofii gurgurtuun jechuudha. Isa jechuun maal jechuudha? Leebarii qabnaa lafa qabnaa odoo hin ta'in leebariin hagam oomisha productive lafti hagam productive. Kanarratti ani akkasuma walittis qabee waan tokko fakkeenya isin kennuufi. Kenya keessatti unskilled laboriidhaaf wanni kaffalamu fi Itoophiyaa keessatti unskilled laboriidhaaf wanni kaffalamu the same investors from the same country. Kenya keessatti 3-4 times Itoophiyaa keessatti waan kaffalu. Maali jedhamee research irratti hojjetamnaan hojjetaan keessan maqasii yoo akkatti qabatu beeku nuti ijoolleen keenya maqasii kindergartanii keessatti baratti. Kanaaf nama qabnaa qofa odoo ta'in namni qabnu sun hagam hojjechuu danda'a. Isa durattis haasa'u. That is productivity. Inni waan jiruuf biyyattiin warruma dhiyoo wajjiniinuu compete gochuu hin dandeenye jechuudha. Isa financial systemiin keenya akkamitti hojjeta? Maalatti haasaa turre duratti Itoophiyaa keessatti asuma ollaa Keeniyaan keenya namni baankitti fayyadamuu danda'u about 90 something percent ga'eera waggaa lama dura. Itoophiyaa keessatti waggaa lama dura 35 ture amma ga'een beeku. Kuni roolii guddaa taphata achuma keessatti. Na akkamitti itti deemaa jirraa isa jedhu kanas wajjiniin qabdanii odoo laaltanii gaariidha jechuufi biyya kana keessatti rakkoo guddaa han fide inni businesses are controlled by certain lines of businesses and you cannot control it. Control gochuu hin dandeessu. Maaliif? EU institutions kan jedhaman keessaa tokko competition commissioning maanajera tokko shakke mana murtii dhaquu irra hin jiru wanni fudhachuudhaaf የፍተሻ ነው ምናምን ፍቃድ የሚባል ይንበርባችሱ at any time manasa birosa samsonaitisa satakasakatau danda'echu maalif biyya isaanii keessatti gabaan impersonal waan ta'eef duratti Dr. Namarraa walitti qabsiisuu yaalee ture. Impersonal jechuun market determines everything and what is determined by the market nu hundaafuu qixxeedha jechuudha. Asitti garuu akkasii miti. San akkamitti cabsine marketiin impersonal akka ta'u gochuu dandeenya. Okay? Namoonni kun mana shaayitti gatii kana dhibbeentaan odoo daballe ho'edha. Then how can you control that? Wanni barreeffame hin jiru, wanni isaa walii galtii mallatteessan hin jiru. Gabaa construction material irratti kan jiru kana. How do you control this? The only way out is to encourage other people. Akka gabaa keessa seenan jechuudha. Gabaan kun akka inni diversified ta'ee gareen tokko qofni oofuu hin dandeenye gochuutu barbaachisaa jechuudha. Na kana irratti odoo bal'ifnee ilaallee haasofne jechuufi amma keessan namoota muraasa harka waan jiru kan harkaa baasudha. Kan isaan lafa bunaatti lafa cidhaatti mari'atan kana harkaa baasudha. Kana kan harkaa baasan akkamitti carraa hojii uumuu babal'isuun cheeni cancala isaan hidhatan kana jalaa kukkutuun kan jalaa kukkutan akkamitti dhaloota
teekinooloojii uumuu danda'u, kan koppii gochuu danda'u, isa uumame kan itti fayyadamuu danda'u, kan malaammaltummaa xireeffatu, aadaa hojii jabaa kan qabu, sa'a muraasa dhiisee sa'a dheeraa beekumsa dandeettii ittiin hojjetu kan qabu uumuudhaan. Kuni kan ta'u eessaa ta'a? Sirna barnootaa keenya san mijeessuun maal barachuu qabna? Koorsii akkam akkamiidha kan dhala kanaa kennamee nama maayindi seetiinsaa akka kana jiru oomishu kan jedhu san gochuudha. Lammata qonna irratti waan jalqabame kan sirriitti itti deemudha. Ollaan keenya Keeniyaan kuduraa oddoo gwaaroo ataakilti waan jedhan kana bira dabarteetti. Kana bira darbanii qurxummii barmeelitti oomishaaru. Qurxummiin kun ji'a afuritti gaha. Barmeelitti oddoo keessatti oomishaniit gabaadhaaf dhiyeessu. Waan akka kanaa gara keenyattis baratamuu qaba. Namoonni gwaaroo ataakilti waan jedhamu kana sirriitti waan hubatan waan hin fakkaanneef leenjii gahaa kennuu, poolisii keessatti akka hirmaatu taasisuu, sirriitti akka hubatan gochuudha. Inni biraa hariiroo hawaasaa fi mootummaa gidduu jiru cimsuudha. Ani dheengadda yeroo meeshaa kana geessu otoon carraa biraa argadhe ittiin fayyadama. Garuu kana argachuu hin dandeenye. Cheenii diriiraan hin jiru. Kan jiru eenyu harka? Jara san harka jira. Hawaasnii fi mootummaan gidduu gaappiin jiru bal'aadha. Kana gochuuf maal ta'uu qaba? Sararra adda addaa kan itti waa barbaadanii argatan diriiruu qaba. Gabaa yeroo akka malee ol ka'u kana garri itti to'achuuf tolu infoormeeshinii garri itti ol daddabarsan diriiruu qaba. Kana kanarratti hojjechuudha. Dhumarratti maalidha? Gabaa kana tasgabbeessuuf poolisii bareedaasaa kan hunda hirmaachise kan gara fuula duraatitti baakloogiiwwan kaleessa nurra turan kana nurraa cabsuu danda'u sirriitti qopheeffachuudha. Akka waliigalaatti hojiin gabaa tasgabbeessuuf seektaroota kanaan dura deeggarsa hin arganne deeggaruuf hojiin hojjetaa jiru gaariidha. Fakkeenyaaf qonna haa fudhannu. Qonna keessatti mootummaan seenaa keessatti warroota taaksiin irratti qabamaa turan hundumaa gadhiisee akka sirnaan galan gochaa jira. Rakkoon kanaa miti. Rakkoon guddaan amma fakkeenyaaf sun achi gadhiifame garuu nam tokko piroosesiinni tiraaktarii tokko galchuuf. Anaadhaa katabsiisee biiroo investimentii dhaqee biiroo ministeera faayinaansii dhaqee eessa lixee at the end of the day biiroolee yookaan ministeerota 4-5 keessatu jira. 5 kana keessa immoo waajjira tokko keessatti nama 5 yookaan nama 10 tufarramaa nama 20 nama 50 wajjin mari'ataa jechuudha. Namoonni kun hundumtuu namoota nama gargaaruuf fedha qaban miti. Namoota karaa danda'aman hundumaa koomaan hir'ateera, dootiin hir'ateera jedhanii mataa sinaannessanii at the end of the day what you pay is almost the same amount of that you pay for the tax. Kanaaf dadhabbiin piroosesiin biirokrasii uume kun humnaa ol kan sammuu nama naannessudha. Marsaa tokko booddee namni abdii kutatee kan dhiisu jiraachuu danda'a. Kanaaf yeroo seerri tokko ba'u akkamiin seerri sun muraawwataa jira. Waraabessa bakka 10tti hidhamee jirutu jira. Asiin cuffatamtaa sana booda waan ati kaffaltu gibira sana kaffaluu wayya. Waajjiraalee 15 keessatti hidhatteetiin bakka meeqatti saamamta jechuudha. Kun baay'eetti yaadamuu qaba. Mootummaan gubbaadhaa seera jijjiiruu isaa qofa ilaaluu hin qabu. Mana keessatti bakka meeqatti waraabessota hidhamanii jiran kana ilaaluu sirriitti ilaaluu qaba. Akkan immoo kan godhan seeratti hirkataniitu. Waraqata kanatu jallate. Kun iddoo kanatti komaatti hir'ate siin jedhaniitu. Sammuu nama gargaaruuf fedhii hin qabne namoota dacha'anii jiran achi keessa jira. Lammata immoo hir'isuutu barbaachisa. Eegga biirokrasichi nama 50 hirmaachisatee nama 50 wajjin mataa dhukkubsataa oola inni kaan buna bahee siin jedhu bor deebita. Bor gaafa deebitu immoo inni kun komaatti hir'ate siin jedha. Torbanachaan deebita. Sana booda wiikandiitu jira. Dhimma tokko raawwachuuf ji'a tokko lama fixa. Namni abdii kutate sana booddee. Kanaafi hojii aanjeessuu irratti seera baasuu qofatu hin ta'in hojii aanjeessuu irratti mootummaan biirokrasii isaa xiqqeessuu qaba. Hordoffii cimsuu qaba. Namoota seeratti hirkatanii aangoo isaaniitti hirkatanii nama miidhan hordofuu qaba mootummaan. Ispeeshaalii warra gurguddaa miti. Warra xixiqqoo, warra ofiisaroota, warra waa waraqata mallatteessan, warra piroosesii godhan kan jireenya namaatti ikoonomii biyya kanaatti haasaa jiran namoota gurguddaa sanatti hin fakkaatin. Namoota aangoo gurguddaa qabu miti.
warra gajjallaa jiranidha. Kanaaf mootummaan amma isaaniin haandilin godhe warri kun xaxaniillee mootummaa qofsisuu danda'u dhuguma dubbatu. Inni gara biraani impoortii hir'isuudha. Impoortiin akkamitti hir'ata baay'ee oomishuudhaan as keessatti baay'een akkamitti oomishamaa warra as keessatti oomishan gargaaruudhaan deeggaruudhaan humneessuudhaan. Kanaaf namoonni tokko faabrikaa dhaabanii waggaa 6-7 hojiitti seenuu dadhabanii kan rakkataa jiran jiru. Amma inisheetiiviin jalqabamee jira sun amma jabaatee itti fufuu qaba sun rakkoo inni ka jedhee yaada. Garuu waan lamaan tokko tuqeen immoo xumuruu barbaada. Tokko seeraa hojii keenyati. Biyya Itoophiyaa keessatti the hiring and firing process seerri amma biyyattii keessa jiru baay'ee rakkisaadha. Mootummaan illee hojjetaa isaa ari'ee dirqameetu deebisee qacara. Why private sector is private sector in Selasi the most disadvantaged group of people in the country. Maalifi mootummaan sammuu community keessa turre waan ta'eef akka evility ilaala private sector officeriin akka waan favorii hojjetaa fi jirutti ilaala malee akka hojii isaa hojjetaa jirutti ilaalu kan immoo seenaa economy biyya kana jijjiira inni yaadaa jiru private sectoridha. Kanaaf wanti akka seera qacarrii irratti jiru kun ituu fakkeenyaaf namni yeroo barbaadetti barbaade qacaruu danda'a ta'e yeroo immoo hojiin badutti namni yeroo hojii miidhutti immoo ari'uu danda'a ta'e kun waajjira mootummaa enterpiraayizii mootummaa seektarii dhuunfaa keessattis yoo hojiirra oole biitti fayyadama malee biyyittiin miidhu. Biyyoonni seera hojjetaaf hojjechiisaa irratti seera garmalee danqaa ta'e qaban guddatanii hin beekan. Uummata kana fayyaduu barbaannu ta'e productivity bisuu barbaannu ta'e seera kana jijjiiruu qabna. Gaafa infleeshiniin recesshiniin Yurooppii keessatti jajjabaate tokko kan isaan jijjiiran seera qacarrii fi seera hojjetaan itti bulu kanadha. Walumaa galatti aadaan hojii keenya rakkoo qabaachuu amma itti mannee yoo irratti hojjenne malee yoo fakkeenyaaf hafuurri this spirit of entitlement dargaggeessa keenya keessa jiru biirokraasii keessa jiru cincabu taanaan bittiin kun haala ishiin itti productive taatee gara fuulduraatti oomishtummaa ishee jabaltee itti guddisuu carraa isheen qabdu baay'ee xiqqoonatti fakkaata. Kun hojjechuuf immoo mootummaan humna isaa qaba. Akka gaafittis akka yaadatti waan muraasa kaasuu tokko sharafa biyya alaa afaan ol qabatee kan jirudha. Sharafni biyya alaa kan keessa qarshiin biyya keenya devaluate gochaa jirani. Kana keessa devaluate gochuun isaa advantage mataa isaa qabaachuu danda'a. Dhugaa investara biyya alaa affeeruu danda'a. Exportii gammoo biyya keessaa gara export akka goonu gargaaruu danda'a. Kuni garuu bakka nageenyi hin jirretti iddoo tasgabbiin gabaa baay'ee tasgabbaa hin jirretti liqiin faasilitiin sirriitti lafa qabatee hin jirretti akkamitti wal madaalchisuu dandeenya. Keessoo devaluation jiraachuu yookaan infleeshinii kanaaf ka'umsa ta'uu danda'a dhugaa sharafni kuni garuu wal simsiisuu haala ittiin danda'amu irratti akkamitti hojjetamuu qaba akka koshinitti kaasa. Lammaffaa irratti exchange rate kana dual exchange rate gochuu ni dandeenya. Maybe ala kanarratti maal jettu kan jedhu sana akkuma yaadatti deebisuun kaasuu barbaadetanii inni biraa nageenya baay'ee inni guddaan nageenya jiru taanan kan ammoo ammammaatti haasawuun hundisaa galma ga'uu hin danda'u. Because economiin biyya kanaa baay'insaa qaama nama muraasa akka ture qaama nama muraasaa sun immoo almost lola kana wal qabate parsantiin 60 already garasitti galee jiranii sawa sa'aatiin seentarii kana normaalii kan eenyuun jiru iddoo industirii sayyuu eenyuun keenya baay'insaa construction irratti kan hirmaataa jiru malee warra bu'uuraalee jireenya irratti miti investimentiin keenya kan baay'isaa dagaagaa waan jirreef so warroota kana irratti akka mootummaan kan irratti akka xiyyeeffatu kan gochaa jiru naannoo construction baay'insaa kan xiyyeeffata iddoo biizinesiidhaaf mijataa ta'e waan ta'eef kanaaf kun akkamitti deema lammaffaa irratti nageenyuun kana yoo tasgabbaa'uun baate rakkoolee amma jennu oomishtummaa masila jedhamaa ture san galma ga'uu dandeenya yoo akka Oromiyaatti yoo fudhan bakki baay'insaa ofirraa hafee qaama biraatiif oomishtummaa oomisha dhiyeessu kun baay'insaa tasgabbiin hin jiru. So akkamitti warroota kana karoora yeroo gabaabaa yeroo dheeraa fiinnee itti deemuu danda'u. Kanaaf mootummaan akka kootti mootummaan gahee olaanaa qaba instituushinii ciccamaaf keessaa qaba shira daldala sana keessaa baasu sirriitti irratti deemee hojjechuu baate rakkoo kana keessaa hin baanu. Kanaaf rakkoo yeroo gabaabaa hiiku kan dheeraa jennee fala sana prioritize gochuu irratti sirriitti hojjetamuu qabu iyyuu kan jedhu sana otoo ilaalamina. Inni biraan riizarvii baankiin biyyoolessaa meebiyaas jiraachuu danda'u. Riizarvii jiru fayyadamuu dandeenya iyyuu akka question normaalinaaf. Kan biraa irratti gara subsiidii faan laqqatee waan xiqqoo jechuufi dhugaadha subsiidiin baay'ee barbaachisaa miti. Haa ta'uti garuu keessa iyyuu sababa subsiidii kanaatiin mootummaan galii baay'ee dhabaa jira taaksii qaraxa adda addaa inni gochuudhaaf. So qaamonni kana gashan keessa iyyuu akkamitti to'atamaa jiru hin beekamu iyyuu jarri kun iyyuu. Kan haatamee kun qabamee kun saamsamee kan jedhamu kun wantoonni adda addaatiin dhaga'ee jiru. So jarroonni kun beekamu eessatti galchu eenyudhaaf raabsu
Keessoo sensitive warroota ta'an kanarratti zayitii nyaataa ta'uu danda'a, warroota kan biraas ta'uu danda'a waan ta'eef. Kanaaf haala kamiin to'atamaa jiru kan jiru irratti caasaan mootummaa gubbaarra kaasee amma dakaatti jiru xiqqoo ishii tarkaanfii fudhachuu irratti rakkoo guddaa waan jiruuf kun sirriitti ilaalamuu qaba. Gara biraatiin gama hawaasaatiin xiqqoo jechuu barbaade. Gama hawaasaatiin warroonni kun guddaa shoora guddaa kan taphatu tasgabbiin hoo jiraatedha. Sana keessatti gaheen hawaasaa olaanaa ta'uu danda'a. Amma lama eegaa jiru kanaan mootummaanis hawaasnis walirraa eegaa jira. Kun immoo soolushinii ta'uu bakka hin dandeenyetti tasgabbii sana keessatti gaheen hawaasaa maal ta'uu qaba kan jedhu sirriitti asitti too poointii kaastanii gaheen hawaasaa eenyu kan saaxiluu irratti qaama seeraan alaa eenyu kan eenyu gochuu irratti gahee guddaa taphachuu danda'a. Garuu yoo saaxillee yookaan immoo yoo gara mootummaatti tarkaanfiin fudhatamu kan jedhu waan ture hawaasa keessatti sun rakkoo uumaa jira waan ta'eef kunis sirriitti irratti osoo ilaalame. Kanaaf otoo piraayirtaayiz ta'e rakkoo yeroo gabaabaa yeroo dheeratti hiikamuu danda'u kan jedhu. Taakkelee Waqtolaan jedhama. Yuunivarsiitii naannoo Oromiyaarra dhimma oomishaaf oomishtummaa dabaluu kana keessatti dhimmi ogeessaa murteessaadha. Maaliif biyyi kun ji'oota gara ji'oota 10 wayii akka isheen turte akkamitti akka turte hin beekama. Nu miti addunyaa nu hin beeka haala akkamii keessa akka turre. Dullattiin loonii allayyaatti qoftee kan na qabuu fi natti fiiguu fi kan na qaluuf natti fiigu addan baafadhee jette. Biyyi kun kan adda baafatteetti. Haa ta'uuti ogeessi dirree waraanaa sanarra jiru ogeessi qonnaa ogummaa isaa exactly ogummaa isaa akka inni hojjetu taasisuudha. Yeroo ammaa kan ogeessan sadan ganda baadiyyaarra jiran adda waraanaa sanarra kan jiran isaan exactly facilitate gochuudha. Maaliif amma qamadii irratti oomishaaf oomishtummaa mana dabalee mana buusne kan jedhamu kun karaa isaanii kan dhufedha. Isin kana caalaa ammas kan biraa irrattis bu'aa fiduuf isaaniin facilitate gochuudha. Inni kan biraan long run dhaloota uumuu danda'u nurra jiraata. Dhaloota ijaaruu uumuu danda'u nurra jiraata. Dhaloota yoo uumne malee amma akkama jirru kanatti waraanni tokko dhufee yookiin balaan tokko dhufee diinagdee keenya akkasitti nurkaa urgufee fuudhee sokka yoo ta'e dhalootaan ijaarru yoo ta'e bu'aan qabu. Kanaaf gara fuulduraatti yuunivarsiitota keenya keessatti kolleejota qabnu keessatti dhaabbilee instituutii qabnu keessatti akkaataa ittiin sooshaal kaapitaalis ta'u dhaloota fuulduraa ijaaruu dandeenyu kana laayinii yoo lafa kaanne malee dhalooti amma jiru kun jijjiiramee sooshaal kaapitaalii keenya keessatti hojii adda special ta'e yoo irratti hojjenne kanaaf piraagimaatik karaa ta'een dhaloota yaaduu danda'u yoo oomishuu baanne itti fufiinsi biyya kanaa gara gaaffiitti adeema.